Dachii tanarra uumee abbaa keenya Aadam nagayaa rahman isratti haa jiraatu ni'imaa jannataa keessa qubsiisee, yaa Aadamoo, sii fi Haawa jannata kana keessa qubadhaa, rizqii bitaa mirgaan nyaadhaa, dhoorkaa takka hin qabdan, lakkooysi hin jiru, bakka feetan irraa nyaadhaa, hamma feetan nyaadhaa, bakka feetan qubadhaa. Wayaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, qubadhu jannata kana keessa, waan feete nyaadhu, waan feete dhugi, ammoo mukuma tokkicha kana hin tuqin jee. Muka tokko beekamaa maqaa isaan beeynu Rabbiin ni beeka, muka kana hin tuqin jeen, tokkichum kana ofirraa dhiisi jee. Guutuu jannataa keessa jannanni kun hagam takka bal'ata? Arduha samaawaatu wal ardu, dachii torba yoo wal afaan kaayan, samii torba, akka nuti aqliin nu beeytutti sanirra bal'oodha jedhe. Dachiin tuni hanga bal'atu gartee mi dachuma Rabbii tana. Namni bal'ina dachiidhaa akkamitti mazzana ni beeyta? Hanguma beekomsatti mazzana duuba. Namni gariin hogga as dhaabbatee gaara biyya isaaniirraan aduun gad seentu arge, aduun eessa seenti jaa? Eessa seenti jaa? Hunoo gaaruma biyya teenyaa kana seenti jaa, akkasi beeka duuba. Hangasuma beeka, tanaaf jee irra laaliin duuba. Irra laaliin hangasuma beeka duuba. Laakiin dachii Rabbii tana keessa deemee yoo arge, yoo bal'ina dachii akkamiin mazdanuu danda'a? Dachii tana jannanni yoo dachuma tana qofa ta'e ilaal, samiitti ni da'in. Hammuma amma dachiin takkittiin nuti irra jiru tun bal'attu yoo bal'ate, way bal'ina laafu? Ilmi namaa ka amma dachii gubbaa jiru kun duniyaa guutee, dachii guunnee nuti amma dachii irra. Dachii finnee irra, bakka hunda finnee irra qubannee. Ganaan dhiyaatu. Garii baharii qabatee umritti illee irra taa'uu illee dandeenyu, guutuu illee dandeenyu duuba. Manni aakhiraa immoo nama tokkichaatu mootii duniyaa kana 10 irra miskiina warra jannataatiif Rabbiin kenne duuba. Aakhira warra jannataa irra miskiina warra jannataa nama shorroqaa ibidda keessaa bahe akkana akkana ol ka'e illee deemuu hin danda'u. Namticha saniin Rabbi deem jannata seenii jeen duuba. Rabbi dhufee hulaa gubbaa akkana laalee, Rabbi, jannanni guutame, eessan seena jee. Namni bakka qabate taa'u jira, guutuu Rabbi itti fakkeesse duuba. Yoo keenya bar duniyaan guutamtee seenee hubannuti. Waan namni duruu rizqii fixe. Ammaa hoo akkana see'uu tuulaa bar. Magaalaan qabatamtee dhumte, eessa seennaan kayaachifte lakkoofsan qabu beek. Namni immoo wama ofii seene malee teentu hin beek, teemanuma jirti. Rabbumaan si dhamaase malee. Mootii duniyaa 10 fudhadhu jeen Rabbiin namtichi saniin. Mootii duniyaa guutuu 10, duniyaa 10 fudhadhu jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duniyaa 10 irra miskiina saniin. Dachii aduun asiin baatee asiin irra seentu 10 fuudhe miskiinni kun. Akkam godha? Nam tokko hamma fedhe yoo taa'e, mana hammanaatii ol wanni ati keessa teessu ni jiraa? Bar duniyaa tana dachii samii waliin fudhadhu qabadhus ati mana tokko ala ni galtaa? Huccuu takka ala ni uffattaa? Makiinaa 10 bakka takka ni yaabbattaa ati amma? Mee waa si gaafadhu mee. Dachii tana hunda ni qabda haa siin jennu. Makiinaa meeqa yaabbatta ati? Takkuma yaabbattu? Feetu guyyatti illee jirjiirii bar takkuma yaabbatta bar. Way 10 bakka takka yaabbatta? Ee miskiina wallaahi. Ee wallaahi. Ee akkamiin nama ajaa'ibsiisa wallaahi. Muka tokkicha kanan tuqin jee Rabbiin abbaa keenya Aadamiin. Ruuhii namaa maaltu itti qaali ni beektaa? Waanuma irraa dhorkanii itti qaali. Waan feete kenniif. Tanan tuqin, takkisii tana tuqu malee garaan isaan fayyutu. Maaliif hin tuqin jedhe lamin. Kana amma yaa'iin beektaa. Maaliif hin tuqin jedhamee tuqee laaluun qaba. Dhokatee nama ofirraa laalee, kaameera illee hin jiru waa durii. Amma nuti bar Rabbii waa sodaannu, kaameeraa sodaannee bar. Kaameeraan Rabbii eega sitti hidhame takkaan hiikkennee beek. Hin dogoggorin. Kaameeraan ka si uumee, hidda si uumee, dhiiga si uumee, bobbaasee si galche sun kaameeraan isaa takkaan hiikkannee bara. Takkaan wal hiikkannee bar kaameeratti hun haajamu bar. Namni wanni kaameeraa sitti hidheef, dachii Rabbi hidhee waliin ga'eef humaan arguu tanaafi bar. Rabbiin kaameeraa hajama? Hin hajamu. Muka tokkicha kanan tuqin jennaan, mukuma tokkicha san irraa abbaan keenya Aadam sheeyxaanni qaawa tirkatee, muka kana wanni Rabbi si dhoorkeef bashannanuma si dhoorkuu deema malee kana wakanaame bashannana ati jannata kana keessa bashannanuu deemtu kana sirraa muruu deema, asirraa si godaansisuu deema. Namni muka kana nyaate xabi'umaa'u as keessa tura, si baasuu deema. Tanaaf muka kana Rabbi si dhoorkee. Yaa Aadamu hal adulluka alaa shajaratil khuldi wa mulkin laa yablaa. Namni eeysan dogoggora ni beeytaan? Namni dhawaniiti ka dogoggorsan. Sobanii dogoggorsan. Maaliin? Jiru, aangoo, kursii. Kanaan dogoggora namni tokko. Yaa Aadamu hal adulluka alaa shajaratil khuldi wa mulkin laa yablaa. Mee si himuu Aadamoo? Aadam si himuu muka yoo isa nyaatan umrii mana kana keessaa hin baane, jannata kana keessaa umrii tee hin baane, mootummaa hoggu takka hin deemne sirraa si himuu jeeni muka kana nyaadhu jeen duuba. Wanni Rabbi si dhoorkeef jannata kanarraa si godaansisuu deemaa, namni muka kana dhandhame mana kanarraa hin bahu, si baasuu deemaaya. Itti naannawe, itti a'aa jee dide abbaan keenya Aadam. Waqaasamahumaa innii lakumaa lamina naasihiin. An isinumaaf hin jee akka feetan jee kakate duuba. Wallaahi, wabillaahi, watallaahi. Ogaa cubbuu kaan beeki, kakuun heddummaatti beeki. Foon abbaa kiyya bishaan kana na robaasin, geeba kana kaboodaa na haa godhu. Ee wallaahi, ee wallaahi, ee kakatte. Ee kakatte wallaahi. Sobaa beeki. Cubbuu beeki. Lakkuma kakuun heddummaatuun cubbuu ta'uu beeki ati. Hiriyaan wal shakkitu wal kaksiisuu heddummeessi jedhan. Hiriyaan wal shakkitu ta wal hin amanne wal kaksiisuu heddummeessiti jedhan. Hoggaa inni kakate Aadam, namni maqaa Rabbiitiin bilaashin waan kakatu abadan gaa wahumaa jira jedhanii muka san tuqan duuba. Maal taate dubbiin amma ree? Waqulna ihbituu jechuu taate amma. Ala shajartil khuldi reefu ka gowwoomse maal jeen? Asin waartan jee bar. Labsi Rabbi biraa dhufee maal ta'e immoo? Bu'a asirraa jechuudha. Fagaadha. Hulaa takkaan nuu hafee saniin haasa'uu deema. Bakka hin deemuuf hin geenye beek, alaan alaatiin jira. Wayin alaan alaa jiratu. Hulaa takkitti banaa hafe gaafa abbaan keenya jennatarraa bahe san maal maal yakke? Yakkisaa meeqa? Meeqa yakke abbaan keenya Aadam? Yakkiin isaa meeqaan jee? Tokko duuba. Tokkichi sun maali? Muka Rabbiin hin nyaatin jee san nyaate duuba. Iza waan Rabbiin irraa dhoorkee dalage. Waan san dalaguun maal isa mudde? Jannata irraa ari'amuu, bakka ulfinaa san irraa ari'amuu, bakka kabaja irraa ari'amuu, san dura immoo osoon ari'amin dura kafanni irraa harca'e duuba. Haawa fi Aadam kafana Rabbiin uwwise qaban turan. Faakalaa minhaa fabadat lahumaa sow'aatuhumaa waxafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqil jannaa. Kafanaa irraa harca'e duuba. Kafana qaban ka Rabbiin uwwise. Bar Rabbiin si uwwisee bar kafana. Yoo abbaan saaxiluuf dhaabe malee kafana si godhee beeka. Kafana Rabbiin uwwisee qaba jarri kun. Kafana uffatanii jiran. Saala Aadam haawan gartu. Ka haawaa Aadam hin argu. Akkuma manaaf jedhamu uffannee deemnu kana. Maali wanni Rabbi uwwisun? Kafanuma Rabbi biraa ta'e waa huccuu fi kaayan tanaame. Kafana ufi biraa ta'e Rabbi uwwise du. Hoggaa muka san dhandhaman durri musiibaa isaanii buutee maali ni beeyta? Kafana kanaa irraa harca'e duuba. Kafanni kun hoggaa harca'e qullaa uf arge Aadam. Haawa qul. Ati amma hamma feetellee yoo qaanyii fixatte. Hamma fedhellee yoo baalagoomnee shiifa yaafate namni. Ala kanatti sumaa dhaabbatu huccuu yoo ofirraa dhabde akkam akkam taata obboleessa? Mee dhiira fi dubartiin bakka biyya biyya namni huccuun uffanneetti hin baanu, biyya uummata rasuuliitti hin baanu. Biyya namni odoo beekuu huccuu facaase osoo hin tahin, biyya uummata rasuulta namni fayyaa qabu keessatti, magaalaa keessatti yoo huccuu ofirraa dhabde ati mee maal si mudata haan siin jee. Ee subhaanallah, takkaa wanni akkasii duniyaa mudate akkasitti mudate jara san yeroo san duuba. Baala mukaa cabsanii baala fi qabu seenan duuba, baala cabsanii durri yakka dhufe, durri dogoggo balaan rabbi biraa isaanii buute. Maal kafan maal dalagu jira sheeyxaan? Kafana nurraa facaasuu takkii durate, qaanyii dirree qaanyii si dhaabuudha, bakka hin fakkaanne si dhaabuudha, qaanyii akhiraa dura duniyatti bakka malee si dhaabuudha. Kafanni rabbiin godhe akkas irraa faca'u, kafanni kafanni hayaa, kafanni kabajaa, uffata hayaa ka kabajaa, ka maal naan je'anii, ka maalummaa, ka namummaa kanaas irraa faca'a uffanni beeke. Kanaami kun waan feete ofirra kaayii deemi, suufa feete du waan feete fi hidhi du. Maanaan qabu kana. Sareetti illee kaayanii jiru, sareen uffattee yaa'u jirti, jaldeessattis kaayamee jira. Jaldeessi uffatee beek. Keenyuma sanii qullaa yaa'u jiratu. Uffate sareenis beek, teenyuma sanii deemu jiratu. Ee wallaahi, ee Rabbi saree nun hanqisiin duuba. Uffate sareenii beek. Uffattee beek. Kafanni Rabbiin ilma namatti godhe kafana kabajaati. Kafana hayaati. Kafana sodaa Rabbiiti. Kafana maal naan je'aniiti beek. Uffata kana uffanni Rabbiin jiru. Kana kasirraa harca'u duuba. Hogga shayxaanni bakka malee si dhaabe. Kafanni hayaa fi kabajaadha. Ulfinni hayaa fi kabajaatu dura ilma namarraa harca'a duuba. Durri mokkoramiinsaa kanaa beek. Durri bakki itti mokkorri irraa ka'u kanaa beek. Dirree salphinaa dhaabbata duuba. Salphina gonfata. Odoo duniyaa gubbaan deemne salphina gonfatta. Sarara ati keessa seente kana umrii irraa deebiin hin jiru. Odoo takka irraa tokko dabartu. Hoggaa tokko fixe tokko sii kaayame. Hoggaa tokko fixe tokko si. Bar wayii si oofaa jira. Ufiif deemte seete. Ka sagantaa si jalaa qabuu jira bar. Hoggaa ati juuza kana qaraatee fitte kalamaanii sii kaayame bar. Hin baatu sansalata kanaa beek. Hoggaa ati kana fixxe ka biroo sii kaayame ammas. Hoggaa ati juuza kana fixxe juuzni kun sii kaayame beek. Juuzni kun juuza maali? Juuza kheyriin seeyin, juuza ma'asiyaati, ka diliiti, ka Rabbi jibbuuti, ka diin jibbuuti. Booda deemtee darajaa bineensaa gubbaa hanga geessu. Bineensa miila lamaan deemu, ka mana namaa galu. Ka namni kana keessa yoo taa'e nama quba hin qabne, ka kophaa deemu, ka wareeru, ka ee miskiina wallaahi. Laali ija banadhu of moggaa laali nama akkamii oollaa kiyya gala nama akkamiin na bira deemaa jira nama duniyaa tanarraa isa uf malee nama dhabee rakkoon qalbii isa buutee akkana hacuucamee hogga deemullee qaamni wali goggoge barbaadii na kijibsiise duuba. Qalbiin isaa rakkoo lakkuma buluun rakkattee, lakkuma dilaa'uun qalbiin rakkachaa deemte. Lakkuma inni Rabbii dhabuun qalbiin rakkachaa deemte. Lakkuma saniin bakka feete saayikooloojii waan feete itti qaree doktoora feete ilma nafsi bira geessite abadan. Keessuma gad caccabsanii akkana godhi akkana hin godhin akkana godhi. Hoggachii gabbaye tasaa tama saati duuba. Maaltu akka isa mude ni beekta? Hulaa takka qofa Rabbi abbaa keenya Aadamii kenne guyyaa san. Hulaa tanan bira ga'uu deema hulaa tana dhadhawaatiin jira. Qaaliidha hulaan tun. Hulaa san jalan deddeemuu jira duuba. Hireen takkittiin abbaa keenya Aadamii hafte maal gaafa san? Fatalaqqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba alayhi. Innahu huwa tawwaabu rahiim. Hoggaa balaan tun buutee rakkoon tun abbaa keenya Aadamii buute hulaa takka Rabbiin baneef duuba. Hulaa tawbaa jedhaniin. Idan abbaan keenya Aadam fatalaqqaa Aadamu mirra ufumaaf kenneef ammas. Yoo si tawbaa sirra deebi'a si tawbachiisuuf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Karaa baneef kararra kaaye karaa inni itti tawbatu karaa inni itti hiree mana amma irraa bahe kana mana jannataa ka amma irraa bahe kana hiree ittiin deebi'uu danda'u hulaa takka hambise Rabbiin. Takkittiin sun Aadam qofa osoo hin ta'in ilmaan Aadam hundaaf hulaan takkittiin sun hafte tun. Hiree jannatatti ol deebi'uudha hulaa takka. Hulaa tam? Qaalaa Rabbanaa zalamnaa anfusanaa wa in lam taghfir lanaa wa tarhamnaa lanakuunanna minal khaasiriin. Tanaa beek. Hulaa takkitii tana ta'u. Yaa Rabbii keenya. Rabbi lubbuu teenya miinee jirra. Dogoggora dalayne Rabbii keenya. Badii dalayne Rabbi. Yoo ati rahmata nuu godhuu baatte, nuu araaramuu baatte, khasaarree hoongoynee ja'an duuba. Isan amma maali? Fatalaqqa Aadamu min Rabbi kalimaatin jecha kana hoggaa abbaan keenya Aadam jee fataaba alayhi. Rabbiin tawbaa irra deebi'e. Hiree akkam? Hiree wilii deebi'ee jannata seenuudhaa duuba. Amma arra arra dhiifamaa taa'iidhaa mi beek. Hin dogoggorin. Arra dhiifamaa irra sii kunne taa'i jannata keessa jechuudhaa mi. Kun bayiin bayiidha murtiin dhumte duuba. Ammoo hiree ol deebi'uu ni qabda jechuudha. Hulaa tamtu hafe amma? Hulaa takkitti tana hafe. Hulaan takkittiin tun Aadam qofa osoo hin ta'in ilmaan Aadam hundaaf hafte hulaan tun. Hulaa namni karaa bade ittiin deebi'u. Hulaa namni dogoggore ittiin deebi'u gama Rabbii. Hiree namni ittiin gama Rabbii ol deebi'u hiree tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uf biraa nuu godhe hiree itti carraa itti fayyadachuu wallaalle. Carraa takkittii san. Mee waa isin gaafadhu na wajji jirtan moo an akkanumatti lallabu jira? Anuma hordofu jirtanii mee? Mee waa isin gaafadha mee. Abbaan keenya Aadam mana guddinaa, mana ulfinaa, mana kabajaa san katti dhabee irraa bahe yeroo saniif badii meeqa dalageeti? Takka dalage duuba. Naafi ati duuba umrii eega dhalanne irraa qeensarraa ilaa rifeensaa badii dalagaadha mana sanitti deebi'uu kajeellaa? Mee mee laali ati. Jecha tokko jechan waan namni badii takkaaf dhabe naafi ati immoo umrii balleessaadha mana sanitti deebi'uun hulaan ni kajeelama yoon tawbanne. Hulaan takkitti jirtu hulaa tawbaa sanii duuba. Hulaa tana haa seennu amma wanni an jiru duuba. Hulaa tana Rabbiin banaa godhe hin cufne. Hiree takkii tana carraa nuu hambise Rabbi subhaanahu wa ta'ala carraa jannata ittiin deebinu. Mana abbaan keenya Aadam irraa bahe san carraan ittiin deebinee seenuu dandeenyu carraa tokkicha tawbaadhaa sani duuba. Izan hulaa san wajji laalla har'a duuba. Hulaan hulaa jabduudha duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gabrootan isaa uumee akka dilaawaan ni beeka duuba. Ilmi namaa kun akka badiin dalayne guyyuma keessaa Rabbiin uumee Haa toltuu dalaga jedhii je'ee tolchee ilmaan namaa kun Rabbitti garagalan jechuudha akka ati ilaaltutti. Booda hunoo guyyuma keessa ummanni itti garagalee akka inni silaa fedhe san didanii itti garagale jechuudha. Laa. Ni beeka hogguma uume waan isaan tahanis beeka huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi buxuuni ummahaatikum Falaa tuzakkuu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa. Gaafa si uume si beeka waan ati taate. Maalummaa kee si beeka. Gaafa biyya irraa uume si beeka. Gaafa ati ulfa garaa haadhaa teetii keessa jirtu si beeka jee bar Rabbiin akkas jaa bar. Wallaalee tiimi akkanumaan nu uume duuba. Namni dogoggorus keessa jira. Ka toobatus ni jira. Ka badii dalagus ni jira. Ka irraa deebi'us ni jira. Jiruun duniyaa kun akkana ilmaanuma namaa kanaan dhaabbatti. Waa qaceelaa ta'e, jallataa ta'e, jiruun duniyaa tun ilmaanuma namaa kanaan dhaabbatti jechuu waan beekuuf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ilmaan namaa kana uume duuba. Hulaa tawbaadhaa Rabbiin ilma namaatii banee karaa ittiin gama Rabbii deebinu bane duuba. Akka nu dogoggoraa taane ni beeka. Kullu banii aadama khaxxaa'uun wa khayrul khaxxaa'iina tawwaabuun. Ilmi namaa dilaawaadha. Irra caalan isaanii immoo nama tawbaa gama Rabbii deebi'u jedhu. Dilaawoodha. Kullu banii aadam. Ambiyoota Rabbii warra Rabbi isaan tiise malee ilmi namaa dilaawaadha. Dogoggoraadha. Ammoo wa khayrul khaxxaa'iina attawwaabuuna jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ganama hogga manaa baanu. Ija teenya banannee manarraa gad baanu yaa Rabbii nagayaan nu bulchite nagayaan nu oolchi jedhee namni guyyaa kana ah kullu naasi yagdu fabaa'i'un nafsahu famu'tiquhaa oo muubiquhaa. Amna eegallee manarraa bobbaanu namni namuma lama jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam.